ummata oromo miliyoona 50 oduu hin taane ummata biyya kana miliyoona 120 kan jedhamu kana hunda ammate ayyaana baay'ee kabajamaa ayyaana guddaa ayyaana biyya kana irratti yoomiyyuu hin argamne jedhee yaadaan. Reechi tokkoffaa irree keenya lammaffaa ammoo tokkummaa inni sadaffaa ammoo iddootti oromoo wal ga'ee aadaa isaa ibsatudha. Amantaadhaan hin daangeffamu ortodoksiinis peenteenis taanaan warri kaanis taanaan dhufanii bakkatti oromoon kun wal argu. Ani erga dhufee waggaa jaha lakkoofsisee jira. Deddeebi'aa jirta. Eeyyeen deddeebi'aa jira. Sababni isaatis wanti irreecha kana kabajnuuf nu aadaa keenyaaf eenyummaa keenya ittiin guddisachuu fi kanaaf hin jedhu. Uummata oromoo kaabaa kibbaa baalitti aadaa seenaa afaan duudhaa waan baay'ee qabatanii waa walitti dhufnu. Adii uffatanii garaa qulqulluun sharrii malee uummanni Oromoo wal argee tokkummaa isaatiin gaafa jiru baarraa aga lixatti kan duraan waliin garre shaggar handhuura Oromiyaatti walitti dhufnee ijoollee matakkal wanbara almaan walloo kamisee warra wallaggaa jimmaa iluu kam jee kam diisu qomoo koo hanga boorana gujii hunda keessa naannee arsiisii koomandoon kan wal arginu. Uffanni aadaa keenyaa uffanni aadaa naannoo garaagaraatii dhufu diizaayinii haaraadhaan. Bifa haaraan wagga waggaadhaan jijjiiramaatiin haala bareedaa ta'een nu dalagamaatiin aadaa keenya akka itti mul'isnuuf nu gargaaraa jira jechuudha. Uffanni aadaa Oromoo amma aadaaf qofaaf miti amma akka faashinaatti ta'eetiin akka addunyaatti ergamaadha. Amma naannoo keenyaatti asii ergama asii bitatu biyya Ameerikaatti ergamaadha uffanni aadaa Oromoo. Amma yoo as keessatti argatan faayamee kun godinaaleen Oromiyaa 21 jira kanaa miti naannoo Amaaraa kan jiran kamisee deebise. Uummanni amman akka aadaa isaatti uffataaru akka uffata isaatti jabeeffataaru akka aadmaalummaa ofii uummanni Oromoo itti beekaaru kun baay'ee waan nama boonsu. Dhugaa dubbachuudhaaf footee waggoota sadiitti asitti yookaan afuriitti asitti jijjiirama kana keessa ilaallatee uffanni keenya aanolee garaagaraa irraa kaa'ee godinoota garaagaraa aanolee garaagaraa aga Oromiyaa guutuutti dargaggoon akka kanatti bareedee yeroo faayamee akka kanatti ibsu baay'ee nutti tole. Irra caalatti immoo irratti kan hojjetamuu qabu magaalaa Finfinnee keessattis ta'ee godinoota garaagaraa keessattis ta'ee iddoo aadaan kun hin dhaqqabne hundumaa geessifne dargaggoon sirriitti irratti hojjechuu qaba. Warri dargaggeessaa fi dargaggeettiin aadaa keenya guddisuudhaaf aadaa keenya irra caalaa akka itti guddatuuf addunyaa irratti akka beeksifamuuf jechuudha. Sirriitti uffata keenya uffannee faayamneetiin aadaa keenya duudhaa keenya beeksifachuu qabna jechuudha. Dheeroon keenya waan itti du'e. Waan itti cabe waan itti hidhame waan itti miidhame waan ta'eef eeggatuun dirqama isaati. Dhaloota itti guddisuun akkuma taaddan jedhan. Tokkummaa nu gaafata dhugaa nu gaafata kama bakka bu'ee hojjetaa jiru tumumaa hin hafu an bakka sambuun qaba nyaachuun qaba osoo hin ta'in nu Oromoon tokkoomnee diina keenya dhiibu tokkoomnee aadaa keenya jabeechuu tokkoomnee duudhaa keenya jabeechuu. Dargaggoon gochuu kan qabnu tokkummaa keenya itti fufsiisuudhaaf hundi keenyayyuu gahee nurraa eegamu tokkoffaa nageenya keenya eeggachuudha. Achi booda aadaa keenya cimsinee itti fufna eenyummaa keenya kabachiifannee akkanatti bareennee yeroo yeroodhaan wal arguu qabna jedhee yaada.